Jirra jirtu hordoftoota sagalee tanaa har'ammoo qabadhee kanaan isiniif dhiyaadhe dhuguma dhiirri tokko si jaalate tanaan gaaffilee kaasuu hin qabne keessaa qabxiilee muraasa qabadheen isiniif dhiyaadheera obsaan akka na hordoftan. Jaalalleen kee tokko si jaallate tanaan gaaffilee inni siif kaasuu hin qabne yookiin immoo jaalala sirrii siif qaba tanaan wanta inni si gaafachuu hin dandeenye tokko maalla jedhamee isa itti yaadamu keessaa. Kana malees dhiironni jaalala keessatti waa hedduu hawwuu danda'u, waa hedduu jaalachuu danda'u, waa hedduus barbaaduu danda'u. Kanaaf kana keessatti immoo jaalala isa sirrii keessatti gaaffii gaafatamuu hin qabne kan jedhu riisarchiin kan qopheessee ka'eeru googiliirraa dubbisee hamma tokko isiniif dhiyeessuun yaala. Akkuma beekamuyyuu dhiirri tokko shamarran tokko jaalatu taanaan waa hunduma ishee kabajuu fi waa hunduma ishee jaalachuu akkuma jedhamu. Kana malees naannoo ishee kan jiru waa hundumaa yaada ishee, hojii ishee, maatii ishee illee akkasuma hiriyoota ishee illee akka kabajan nama jaallatan tokko akka kabajan beekamaadha kuni. Akkasuma illee shamarroonis immoo yeroo dhiira tokko jaalatan guutummaa isaanii hamma kennanitti akka jaalatan kuni beekamaadha. Kana keessatti immoo yeroo baay'ee miidhaan irra ga'uu danda'a, miidhamuu danda'u. Shamarroonni dafaniiti yoo of kennan miidhamuu danda'u jecha jedhamu irratti hundaa'etaniin kan har'a kanaan qabadhee isiniif dhiyaadhe. Asirratti immoo yoo inni ishee hin jaalanne ta'e isheen qophii tokko malee guutummaa qaama ishee dabarsitee waa hunduma ishee immoo itti of kennitu boodarra yoo inni ishee gatee deemellee miidhamuu waan dandeessuuf jecha jedhudha. Boodarra rakkoon ishee qunnamu laphee ishee cabsuu danda'a, ishee miidhuu danda'a. Egaa akkuma beekamuyyuu dhiirri tokko shamarran tokko dhuguma sirrii jaalala sirrii hin jaalata taanaan yoo immoo si jaalateera taanaan jaalallee keessaa ta'u wanta ati jaalattu keessaa qabxiinni bu'uurri wanta ati jaalattu sanarraa akka ati fagaattu si hin godhu. Yookiin immoo akka ati wanta sanarraa fagaattu gaaffii akkasiisiif hin dhiyeessu. Kana yeroo jedhu immoo isa faana otoo wal hin bariin dura namni jaallattaniittan tokko jiraachuu ni danda'a. Yookiin immoo namni kana dura jaalala ijoollummaa keessatti jaalala wajjin dabarsitaniittan tokko jiraachuu ni danda'a. Isa faana yeroo ati walitti dhuftu dhuguma yoo si jaallata ta'e akka ati isaarraa fagaattullee si hin godhu jechaadha. Gaaffii akkasii otoo isaarraa fagaattee jecha jedhu siif hin dhiyeessu jechaadha. Kana malees maatiidhaan rileeshinii mana barnootaatiin kallattii garaagaraatiin wantoota ati jaallattu tokko kana malee nyaata ati jaallattu tokko dhiisis jedhee nyaanni akkasii siin tamacha'u jedhee yoo nyaanni akkasii siif hin barbaachisu jedhee yoo si dhorka ta'e namichi sun jaalala sirrii siif hin qabu jechaadha. Wanta akkanaarraa deebi'e jedhee wanta ati jaallattu tokko siif jaallachuu qaba malee erga si jaallatee waa hunduma kee wajjin jaallachuu qaba malee wanta sanarraa deebi'e wanta sana dhiisisiin jedhee wanta gaarii tokkorraa siin deebisu jechaadha. Wanta achi keessatti immoo atis gaarii fi yaraa adda baastee waan beektuuf achirratti wanta sanarraa deebiisiin jechuu hin danda'u jechaadha. Kunis immoo kan inni ta'uu danda'u kabaja siif qaburraan waan ta'eef kana keessatti wanta akkasii irraa yoo si dhorke namni sun jaalala guutuu siif qabaachuu dhiisuu danda'a jechaadha. Yookiin immoo nama inaaf fayyadamu nama sirratti ka'u ta'uu danda'a jechuudha. Waan akkasii dhiisii namoota akkasii faana hin deemin jedhee matumaa si dhorkuu hin danda'u jechaadha. Egaa inni kabraa isa waliin wal arguudhaan duratti yookiin immoo isa waliin wal baruudhaan duratti karoora ati karoorsite yookiin immoo kaayyoo ati kaayyeessite kan akka barnootaa kan akka waan garaagaraa matumaa si dhaabsisuu yookiin immoo si dhorkuu hin danda'u jechuudha. Kana malees immoo shamarran dubaraa maatii ishee gargaaruu ta'uu danda'a, hiriyoota ishee gargaaruu ta'uu danda'a, namoota waliin walitti dhufeenya rileeshinii ta'uu danda'a. Kana akka ati dhiiftu immoo akka ati dhaabdu gaaffii akkanaa akka inni sin gaafannedha. Kana malees yookiin immoo dalagaa biraallee dalagaa dhuunfaa isheellee yoo dalagaa jiraate ta'e yookiin immoo shamarran tokko hojii jalqabde inni isarratti dhufe yoommoo sana booda ishee wajjin erga wal balee hojii akkasii kana dhiisuu qabda jedhee hin shakka yoo ta'e namoonni baay'een yeroo tokko shamarran tokko dalagaa jalqabde achitti wal bare taanaan dhiironni baay'een akka dhufanii achitti ishee baran akkasitti waan yaaduuf dhuguma jaalala dhugaa si jaalatee si jabeessa malee si jajjabeessa malee akka ati dhiiftu
akka ati duubatti deebitu gaaffii akkasii siif hin dhiyeessu jechaadha. Inni kabraa dhiironni dhuguma yoo si jaalatu ta'e jireenya isaa keessatti lafa garaagaraa jirtu ta'e yookiin immoo kutaa biyya tokko jirtu yoo ta'e wayii immoo yookiin immoo kutaa garaagaraa jirtu yoo ta'e inni magaalaa ati baadiyyaa jirta yoo ta'e akka ati dhuftee isa bira isa daawwattu yookiin immoo akka ati isa dhuftee isa bohaarsitu sin gaafatu. Akkas jechuun koo ofiisaa kaffalee dhufee si bohaarsee si bashannansiisee deebi'a malee akka ati dhuftee isa bashannansiiste akka ati dhuftee waa isaadhaa gootu sin gaafatu dhuguma yoo si jaalata ta'e. Fakkeenya amma kutaa biyya tokko irraa kutaa biyya garaa jirtu yoo ta'e akka achi deemtee yookiin immoo akka ati achi dhuftee isa bohaarsitu hin barbaadu. Dhuguma yoo jaalala sirrii qaba ta'e ofiisaa gatii kaffalee ofiisaa tiraanspoortii baasee akka ati dhuftee isa bohaarsitu godha malee akka ofiisaa dhufee isa bohaarsitu godha malee akka ofiisaa dhufee si bohaarsu godha malee akka ati dhuftee isa bohaarsitu sin gaafatu gaaffii akkasii. Kanaaf jaalalli karaa baay'eedhaan ibsama. Garuu kottuuti na argi yookiin immoo kottuu jedhee waan akkasii sin dirqisiisu jechaadha. Yoo danda'ame nan dhufa jedhallee malee kottuu na argi kottuu wal arginaa maaliif dhuftee nan argitu jedhee waan akkasii gaaffii akkasii siin kaasu jechaadha. Egaa inni kabraa dhiirri tokko saatii laaqanaas haa ta'u saatii iraataa irratti wal argitanii waliin bohaartanii waliin bashannantanii galgala yeroo adda baatan akka ati qubaa kee gara manaa deemtu sin gaafatu. Kana jechuun ko achi keessatti hin sodaatu miti hin deemta miti rakkoon qabu miti bakka wanti sodaachisu hin jiru miti hin galta miti waan akkasii siin jechuun qabu. Hamma mana si geessisee ati deebi'i jettutti illee si gaggeessuu illee qaba malee yoo jaalala sirriisiif qabaate deemi bakka jedhi nagaa ta'e jedhee karaa irratti si shanya'ee karaa irratti si gaggeessee chawusiin jedhee hin deebi'u jechaadha namni sun dhiirri sun. Jaalala sirriisiif qaba yoo ta'e garuu otoo manaa sin gahiin otoo mana sin seensisiin balbala sin seensisiin hin deebi'u. Kun yeroo baay'ee kan inni nama mudatu halkanidha galgaladha. Galgala immoo egaa hin sodaattaa deemi yookiin immoo galgala egaa hin deemta miti kana booda wanti sodaachisu hin jiru jedhee si biraa hin deebi'a taanaan namichi sun jaalala sirriisiif hin qabu jechaadha mucaan suni. Egaa inni kabraa immoo dhiirri tokko dhuguma yoo si jaalata ta'e yookiin immoo jaalala sirriisiif qaba ta'e wanta ati jibbitu tokko akka ati gootu sin dirqisiisu. Kana jechuun koo as keessatti wanta tokko nyaatas haa ta'u dhugaatiis haa ta'u wanta garaagaraas haa ta'u wanta ani nan jibba jettee itti himteetu tokko akka ati gootu yookiin immoo akka ati raawwattu tokko yoo si dirqisiise namichi sun jaalala siif hin qabu yookiin immoo jaalala yoo siif qabaate jaalala isa sirrii jaalala itti fufaa siif qabaachuu dhiisuu isaa beekamaadha jechaadha. Lafa garaagaraa yeroo waliin deemtan ani waan akkasii gochuu nan jibba ani waan akkasii nyaachuu nan jibba ani waan akkasii raawwachuu nan jibba jettee yeroo hedduu wanta haasaa keessan keessatti wanta walitti himtan tokko irratti dirqisiise wanta sana guyyaa tokko godhi yookiin immoo raawwadhu jedhee wanta akkasii si dirqisiisa taanaan egaa wantichi akka inni si jibbe yookiin immoo akka inni jaalala sirriisiif hin qabne achirratti hubatama jechaadha. Kanaaf gaaffii akkasiis yoo jaalala sirriisiif qabaate gaaffii akkasiis siif hin kaasu yookiin immoo wanta akkasii sin dirqisiisu jechaadha dhiirri tokko. Inni kabraa dhiirri tokko jaalala sirriisiif qaba yookiin immoo kabajasiif qaba jaalala dhugaa itti fufaa si jaalata taanaan gaaffii inni sin gaafanne tokko yookiin immoo gaaffii inni siif hin dhiyeessine tokko istaayilii dura qabdu akka ati jijjiirtu sin gaafatu yookiin immoo eenyummaa kee akka ati jijjiirtu sin gaafatu eenyummaa kee sana akka ati jijjiirtu namichi si gaafate sana yookiin immoo ati dur qamisii uffatta taanaan qoloffatta taanaan yookiin immoo ati surreeffatta taanaan akka ati qamisii uffattu yookiin immoo ati surreeffatta taanaan qamisii uffatta taanaan akka ati surreeffattu waan akkas akkasii si dirqisiisuu irratti yoo fedhii kee hin taane wanta fedhii kee hin taane irratti wanta tokko dirqamaan akka ati jijjiirtu istaayilii rifeensa kee istaayilii deemsa kee eenyummaa kee afaan kee akka ati jijjiirtu sin gaafatu. Dhuguma jaalalaaf kabaja sirriisiif qaba taanaan jaalalichis akka itti fufu hin barbaada taanaan akkuma jalqaba si argate sanatti
istaayiliidhuma calqaba si argate sanaan itti fufa malee si jijjiirsisuu si dhaabsisuu hin danda'u jechaadha kaayyoo keessan. Inni kan biraa dhiirri tokko gaafachuu hin qabu yookiin immoo jaalala dhugaa siif qaba taanaan gaaffii inni siif dhiyeessuu hin qabne tokko keessa waa'ee kee akka ati sirriitti dippilii itti himtu sin gaafatu. Kana jechuun koo nama biraa faana jaalala biraas dabarsiteettaa jedhee sin gaafachuun nama biraa faana raftee beektaa jedhee gaaffii akkanaa si gaafachuu hin danda'u. Dhuguma jaalala sirrii way jaalalatti fufaasiif qaba taanaan gaaffii akkanaa si gaafatee taanaan yeroo sana aarii immooshinii keessa dhufa, yeroo sana jaalala sana adda cituu danda'a jechaadha. Inni kan biraa kanumarratti kominikeetii yeroo gootan yookiin immoo yeroo walii haasoftan biyya garaagaraallee jirtu yoo taatan qullaa kee akka ati footoo isaadhaaf ergitu sin gaafatu. Dhuguma jaalala sirrii siif qaba gaa'ilaaf si barbaade taanaan qullaa kee akka ati footoo isaaf ergitu gaaffii akkanaa sin gaafatu dhiirri tokko. Egaa hordoftoota sagalee tana akkuma beekamu waa'ee jaalalaa gaa'ila keessatti walitti dhufeenya jaalalaa akkamitti akka cimuu danda'amu yeroo baay'ee viidiyoo kanaan isinii gadhiisuu dandeenya. Chaanaalii kanaan sabiskiraayibii sheerii gochuudhaan akka nu hordoftan kabajaaf jaalalaan isin gaafannaa. Ulfaadhaa, turtii gaarii.